Chaanalee YouTube irraa maallaqni argamu keessaa muraasni YouTube Partner Program YPP, Ad Revenue, YouTube Premium Revenue, Channel Memberships, Super Chat and Super Stickers, Merchandise Sales, Sponsored Content and Brand Partnerships, Crowdfunding. Namoota viidiyoon kun simbiraan ga'e hundaan nagarra bash jedhee naannoo keessa naa guutu jecha viidiyoo kana keessatti waa'ee pilaatfoormii jireenya namoota kumaatamaan lakkaa'amanii jijjiiree fi jijjiiraa jiru ilaalla. Qorannoowwan garagaraa akka argisiisanitti YouTube'n madda galii filannoolee garagaraa qabu yoo ta'u, yeroo dhiyoo asitti namoonni hedduun fedhii YouTube waliin hojjechuu agarsiisaa jiru. Pilaatfoormiin kun biyya keenya dabalatee sadarkaa addunyaatti jireenya namoota hedduu saffisaan jijjiiraa jira. Fakkeenyaaf namoota galii guddaa pilaatfoormii kanarraa argachaa jiran kan akka Abel Biraanuu, Reefu Fantaawunii fi komeediyaan Sheetuu Mallasee fa'aa eeruun ni danda'ama. Kana malees chaanaloonni akka EBS, Faanaa, EBC fi Naahom Records fa'aa adda durummaadhaan chaanalota YouTube irraa maallaqa guddaa argachaa jiranidha. Haa ta'u malee pilaatfoormiin madda galii guddaa ta'e kun hawaasa keenya biratti hangamittuu ilaalamaa hin jiru. Sababiin isaa tokkoffaa hawaasni keenya YouTube's ta'e sooshaal miidiyaalee kan biroo maallaqni irraa argamu irratti hubannoo gahaa waan hin qabneef yoo ta'u, lammaffaa immoo muuxannoon gama kanaan jiru gadi fageenyaan babal'ifamuu dadhabuudha. Chaanalii kanarratti waa'ee YouTube akkasumas sooshaal miidiyaa kan biroo ilaalchisee afaan keessan afaan Oromootiin barumsa gahaa ta'e kanarraa argatta waan ta'eef ammuma viidiyoo kana laayik gochuun jalqaba. Akkuma jalqaba irratti kaase YouTube'n jireenya namoota hedduu jijjiiraa jira. Haa ta'u malee YouTube irraa akkamiin maallaqa argachuun danda'ama yaada jedhutti osoo hin seeniin dura viidiyoo kana keessatti YouTube jechuun mataan isaa maal jechuu akka ta'ee fi mata dureewwan murteessoo waa'ee YouTube beekuuf bu'uura ta'an jalqaba irratti haa ilaallu. YouTube'n sadarkaa addunyaatti pilaatfoormii viidiyoo fi wantoota viidiyoo waliin wal qabatan fe'uu fi qooduuf kan eeyyamu yoo ta'u, bara 2005tti namoota 3 hojjettoota dhaabbata PayPal kan ta'an Chad Hurley, Steve Chen fi Jawad Karim jedhamaniin kalaqamuun bara 2006tti dhaabbata Google waliin walitti hidhamuun hojiirra ooluu jalqabe. Sana booda yeroo gabaabaa keessatti one of the largest and the most influential platforms on the internet jedhamuun beekame. Kunis yeroo gabaabaa keessatti Google ta'anii injiinii barbaachaa yookiin search engine ta'uun sadarkaa lammaffaa qabateera. Dhugumatti addunyaa irraa keessatti YouTube'n pilaatfoormii karaa salphaan madda galii namootaaf ta'uuf dorgomaa hin qabne yoo ta'u, amaloonni fi qabiyyeewwan YouTube muraasni video content, user generated content, subscriptions, comments and interactions fi monetization faati. YouTube ilaalchisee wantoonni beekamuu qaban hedduu ta'anillee viidiyoo kana keessatti qabxiilee murteessoo ta'an cuunfee mata dureewwan gurguddoo torbatti qoqqoodee ibsuuf yaaleera. Isaanis YouTube policies and community guidelines, building a brand on YouTube, YouTube search engine optimization and channel growth, creating engaging content, YouTube analytics and insights, copyright and legal considerations, monetization and revenue streams yoo ta'an tokko tokkoon isaanii kunooti. YouTube policy and community guidelines. Sooshaal miidiyaa addunyaan itti fayyadamtu keessaa YouTube'n seeraa fi dambii ittiin bulmaata jabaa qaba. Seerri kunis YouTube policies and community guidelines jedhamuudhaan kan beekamu yoo ta'u, fedhii fi kabaja fayyadamtoota pilaatfoormii kanaa gama maraan eegsisuuf seerota sadarkaa isaanii eeggatan sadarkaa addunyaatti YouTube'n ittiin buludha. Seeronni kunis YouTube'n gochaalee miira namaa jeeqan kamiyyuu salphaatti akka daangessuuf kan gargaaran yoo ta'an, YouTube'n addunyaa guutuutti sooshaal miidiyaa kamirrayyuu caalaa filatamaa fi jaallatamaa akka ta'uuf gumaacheera. Seerota kana jalatti kanneen hammataman keessaa muraasni kanneen akka content restrictions, harassment and cyberbullying fi hate speech and discriminations kan jedhaman yoo ta'an, qabiyyee daangessu yookiin content restrictions kan jedhu ilaalchisee YouTube'n pilaatfoormiitti gaafatamummaa ta'uu qabu isaa mirkaneessuuf kan hojjetu waan ta'eef qabiyyeewwan seerota isaan ala ta'an ni daangessa. Qabiyyeewwan YouTube irratti daangefaman kunis kanneen akka hokkorawwan yookiin jeequmsawwan garagaraa, saalqunnamtii, sochiiwwan balaafamoo yookiin miidhaa geessan karaa kamiinuu yoo ta'e fuula miidiyaa kanaa irratti maxxansuun gonkumaa kan hin eeyyamamne ta'uu ibsu. Akkasumas YouTube'n odeeffannoo dhuunfaa kan akka teessoo, lakkoofsa bilbilaa yookiin odeeffannoo maallaqaa hayyama malee maxxansuu ni dhorka. Harassment and cyberbullying. Qabxii kana ilaalchisee YouTube'n imaammata cimaa qaba. Qaamni fayyadamaa YouTube ta'e kamillee akka sooshaal miidiyaawwan kan biroo miidiyaa kana fayyadamee jeequmsaa fi hokkoraaf namoota kakaasuun gonkumaa hin danda'amu. Namni tokko yaada hamaadhaan namoota biroo irratti xiyyeeffachuun miidhuus ta'e haleellaa gosa kamiiyyuu irratti kan bobba'an kan taasisu yoo ta'e, pilaatfoormii kanarraa kallattumaan kan ugguramuu fi akkaataa seera kanaatti miidhamaa yaada isaa bilisaan akka ibsatuuf ni jajjabeeffama. Hate speech and discrimination. Seeronni mata duree gurguddoo kaafnee ilaalaa jirru kana jalatti ramadaman hundi isaanii walitti hidhata cimaa qabu. Walumaa galatti mata duree kana jalattis kanneen caqafaman haasaa jibbinsaa, qabiyyeewwan amaloota akka sanyii, gosa, amantii, saalaa fi gochaalee fedhii saalaaf nama kakaasan irratti hundaa'uun kan taasifaman yoo ta'an, akkasumas qaama miidhamummaa irratti hundaa'uun namoota dhuunfaa yookiin garee irratti gochaalee loogii fi jeequmsa uumaniif pilaatfoormiin kun ugguruu yookiin daangessuuf waan kamirra caalaa dammaqinaan hojjeta. Building a brand on YouTube.
YouTube irratti chaanalii yookiin biraandii ijaaruun viidiyoo fe'uu fi ol kaa'uu bira darbee dandeettii xiyyeeffannoo hordoftoota harkisuuf si dandeessisan uumuun kan adda si taasisudha. YouTube irratti maqaa yookiin biraandii ijaaruuf ilaalchi waliigalaa kunooti. Define your brand identity. YouTube jalqabuun dura beekumsa waa'ee YouTube qabaachuun dirqama. Kanaafuu waan hunda dura kaayyoo YouTube akka jalqabdu si taasisa adda baastee beekuun ulaagaalee chaanalii biraandii ta'e ijaaruu keessaa isa jalqabaati. Kunis namni tokko erga YouTube chaanalii banee itti fufinsaan waan hojjetu qabaachuu qaba jechuudha. Yaada bu'aa qabeessa ta'e tokko irratti xiyyeeffatanii YouTube irratti hojjechuun niche jedhama. Niche jechuun maal jechuu akka ta'e namoonni gadi fageenyaan hubachuu barbaadan viidiyoo kana taanee dhufurraa argachuu dandeessu. Channel name and logo. Rakkoon namoota hedduu YouTube chaanalii erga bananiin booda mudatuu fi xiyyeeffannoo ittiin kennin bira darban keessaa inni jalqabaa loogoo fi maqaa chaanalii isaaniiti. Haa ta'u malee YouTube'n maqaa chaanalii salphaatti hubatamuu danda'uu fi asxaa yookiin loogoo chaanalichaa haala salphaa ta'een ibsuu danda'u filata. Kanaafuu chaanalii salphaatti namootaaf hubatamuu fi loogoo chaanalichaa salphaatti bakka bu'ee guutummaan guutuutti ibsuu danda'u qabaachuuf color schemes dabalatee foontii fi visual styles ifa ta'e fayyadamuu qabda. Channel art and thumbnails. Chaanaliin kee viidiyoo qulqullina olaanaa hanga miilee kan qabu ta'ee thumbnailii ilaalcha nama hawwatu kan hin qabne yoo ta'e carraan daawwatamuu dhabuusaa wal nama gaafachiisu. Akkuma kana baaneriinis chaanaliin kee waa'ee maalii akka ta'e namoota hundumaatti hima. Dabalataan thumbnailiin viidiyoo kee algoritmoota YouTube kan akka CTR yookiin click through rate fi AVD yookiin average view duration jedhaman keessa galchuuf illee shoora olaanaa taphata. Kanaafuu viidiyoowwan keef thumbnailii fi baanerii ija nama hawwatan qabiyyee bu'aa qabeessa ta'an wal simsiisuun dizaayinii gochuun sirra jiraata. Content strategy. Chaanalii biraandii ta'e ijaaruu fi guddisuu keessatti qabxiin kun baay'ee barbaachisaa fi isa ijoo ta'edha. YouTube irratti chaanalii banuun qofti hiikaa kan qabne sirriitti ilaalleerra. Namni tokko chaanalii banee tattaaffii fi hordoffii cimaa kan hin taasifneefidha jechuun nama biqiltuu dhaabee bishaan dhoowwate jechuu waliin wal qixa. YouTube'n ofuma isaayyuu namoota full time yookiin yeroo guutuu pilaatfoormicha irratti dabarsan barbaada. Kanaafuu chaanalii tokko akkuma banteen hordoftoota keef waan bu'aa qabu kennuuf tarsiimoo ifa ta'e baafachuun barbaachisaadha. Kanaaf istiraatejjiin ati baafachuu qabdu iskeejuulii dabalatee kanneen akka kutannoo, karoora, qulqullina qabiyyee fi obsafaa yoo ta'u mata duree ati filattee hojjettu yookiin niche jennee kan waamnu irratti hundaa'uu qaba. YouTube Search Engine Optimization and Channel Growth. YouTube irratti waan tokko yeroo barbaadan chaanaliiwwan jalqaba gara keessan dhufan chaanaloota fuuldura qabsiifamanidha. Namoonni kontentota yookiin qabiyyeewwan keessan waliin wal qabatan yeroo barbaadanitti yookiin yeroo search godhan chaanaliin keessan fuulduratti akka bu'u kan taasisu Search Engine Optimization jedhama. Search Engine Optimization jechuun gabaabumatti pilaatfoormii websaayitoonni garaagaraa irratti wal dorgomsiifaman yoo ta'u addunyaarraa YouTube'n Google taanee injiinii search taasifamudha. Kunis namoonni YouTube akka jaallatan kan taasise yoo ta'u namni kamiyyuu chaanalii barbaade Search Engine Optimization irra galchuun madaaluun hanqinawwan chaanaliin isaa qabu adda baafachuu ni danda'a. Kunis argama yookiin visibility kan jennuu fi guddina chaanalii tokko hatattamaan kan mirkaneessu yoo ta'u qabxiilee akka keyword research, optimized titles, descriptions and video tags fi closed captions and transcripts fa'aa keessatti hammatamu. Keyword research. SEO keessatti keywordii kanneen jedhaman viidiyoon tokko hojjetamee waa'ee maalii akka ibsuuf himoota yookiin gaaliiwwan akka mata dureetti viidiyoo sanaaf kennaman yoo ta'an kan namoonni qabiyyee yookiin kontentii barbaaduuf itti fayyadamanidha. Fakkeenyaaf namni tokko viidiyoo rakkoo wayiitiif furmaata kan ta'u yoo hojjete mata duree viidiyoo isaa how to yookiin akkamittiin waan akkasii fayyadamna kan jedhu fudhachuu ni danda'a. Yookiin immoo viidiyichi waa'ee wantoota beekamuu qabanii fa'aa kan ilaallatu yoo ta'e wantoota jireenya namaa barbaachisan jechuun mata duree viidiyoo sanaaf kennaman jechuudha. As keessatti wanti hubatamuu qabu mata duree kennuun namicha viidiyoo sana hojjete irratti kan hundaa'u waan ta'eef carraan viidiyoon isaa mata duree inni kennateen barbaadamee argamu baay'ee xiqqaadha. YouTube Search Engine Optimization garuu viidiyoo kanaaf qabiyyee wal fakkaataa waliin walitti dhuuf keyword yookiin mata dureewwan bal'inaan qabiyyee sana waliin walitti hidhamisa qabaatanii namootaan barbaadaman salphumatti adda baasee akka barbaadametti kenna. Yeroo kana namoonni viidiyoo qabiyyee sana waliin wal fakkaatan search akkuma godhaniin viidiyoon sun akka gara fuulduraatti dhufu taasisa. Kana booda viidiyoon kee carraa daawwatamuu argatee jechuudha. Optimized titles, descriptions and video tags. SEO irratti ibsi yookiin descriptioniin ati viidiyoo sanaaf kennite qabiyyeewwan viidiyoo sana waliin walitti hidhamisa qabaachuun isaanii tooftaa optimized titles and descriptions jedhamuun kan gulaalamu yoo ta'u viidiyoo tags kanneen jedhaman immoo viidiyoon kee viidiyoowwan kan biroo view yookiin daawwatama gurguddaa qaban waliin akka ba'an kan taasisanidha. Akkasumas daawwattoonni viidiyoo kee viidiyoo tokkorraa gara viidiyoo isa kan biraatti darbanii walitti fufinsaan akka daawwataniif ni gargaara. Closed captions and transcripts. Viidiyoon tokko yeroo hojjetamu barreeffama sagalee waliin fayyadamuun viidiyichi hawwataa kan ija harkisuu fi salphaatti kan namaaf hubatamu taasisa. Kun immoo caption jedhamuun beekama.
viidiyoo irratti sagalee nuti dubbannu barreeffama kan ofiin galees haa ta'u kan harkaan galchine SEO'n haala salphaa ta'een xiinxaluun kan fayyadamuu qabnu nuuf eera. Kanaafuu SEO keessatti qabxiilee hanga ammaatti dubbannes ta'e kanneen biroo sirriitti madaaluun guddina chaanalee tokkoo lafee dugdaati jechuudha. Creating engaging content. YouTube irratti viidiyoo qabiyyee hirmaachisaa ta'e hojjechuun hordoftoonni kee viidiyoo sanarraa barachuu yookiin irraa bashannanuu bira darbanii walitti dhufeenya cimaa si waliin akka uumaniif si gargaara. Tooftaalee viidiyoo qabiyyee hirmaannaa qabu hojjechuuf si dandeessisan muraasni tokkoffaan unique and original jedhama. Qabiyyee YouTube irratti hojjetamu karaa ifaa fi amansiisaa ta'een kan namni irraa fayyadamuu danda'u, beekumsaa fi muuxannoo gahaa ta'een kan deeggarame gama danda'ame hundaan qabiyyee adda ta'e ta'uu qaba. Kunis mata duree hojii kee irratti kan xiyyeeffate ta'ee waan beektu sirriitti gadi fageenyaan ibsuun hordoftoota keef dhiyeessuu qabdaa jechuudha. Fakkeenyaaf waa'ee fayyaa kan barsiiftu yoo ta'e mata duree fayyaa jalatti qabatte, waa'ee afaanii yoo ta'e mata duree afaan jalatti qabatte san karaa ifa ta'e kan barsiiftu yoo ta'e haala salphaa ta'een viidiyoon kee hordoftoota kee biratti hirmaannaa guddaa argata. Qabiyyeen viidiyoo kee hirmaannaa hordoftootaa akka argatu kan taasisu inni lammaffaan compelling interaction jedhama. Kana jechuun viidiyoo kee akkuma jalqabdeen qabiyyeewwan viidiyoo kee karaa hawwataa ta'een daqiiqaawwan 3 jalqabaa keessatti dhaggeeffattoota keetti himuu jechuudha. As keessatti yoo xiqqaate tapha 2 taphachuu qabda. Taphni keenya jalqabaa mala adda ta'e fayyadamtee hordoftoota kee dammaqsu. Itti aansuun qabiyyeewwan viidiyoo kee haala qalbii namaa rarraasuun bakka ijoo ta'e hordoftoota keetti himuun eegalta. Malli kun karaa biraa hook jedhamuun beekama. Sadaffaa storytelling. Malli kunis maloota qabiyyeen viidiyoo kee hirmaannaa akka godhatan taasisan keessaa isa tokko. Haa ta'u malee viidiyoo hojjetu keessatti waa'ee kee himuu jechuun seenaa kee guurtee viidiyoo daqiiqaa muraasa keessatti haasa'uu osoo hin taane maqaa kee fi muuxannoo mata duree viidiyoo irratti hojjechaa jirtu fa'aa seensa viidiyoo kee irratti hordoftoota keef eeruun hordoftoonni kee dhuunfaadhaan sitti dhiyaatanii akka si beekanii fi si waliin mari'atan taasisuun hirmaannaan qabiyyee viidiyoo kee akka guddatu taasisaa jechuudha. Afur high production quality. Hojii hojjennu kamiyyuu qulqullinaan hojjechuun waan hojjennu irratti bu'aa dabaluun isaa eenyumaa ofii ifaadha. Akkasuma waraabbii viidiyoo keessatti qulqullinni viidiyoo fi oodiyoo hirmaannaa hordoftootaa gadi buusuu fi ol kaasuun wal nama gaafachiisu. Kanumarraa ka'uun yuutuuberoonni hedduun kaameraa qaalii ta'e HD hanga 4K akkasumas maayikiiwwan qulqullina olaanaa qaban kan fayyadaman. YouTube SEO irratti chaanaalii keenya kanneen biroo waliin wal dorgomsiifnee guddifachuu akka dandeenyu akkasumas weebsaayitiin kun hir'ina viidiyoon keenyaa qabu adda baasuun kanneen akka keyword descriptions, video tags fi thumbnail sirrii ta'an akka fayyadamnuuf eeruu yookiin recommendation kan nuuf kennuu danda'u ta'uu isaa ilaalleerra. Akkuma kana yuutuuberoonni milkaa'an hedduun yeroo yerootti haala chaanaalii isaanii xiinxaluun seerota yuutuubii yeroo yerootti baasu dabalatee siitingiiwwan hordoftoota isaaniif sirreeffamuu barbaachisan madaaluun chaanaaliin isaanii saffisaan akka guddatu taasisu. Qabxiilee kireeteroonni chaanaalii isaanii ittiin xiinxalan keessaa muraasni audience matrix. Viidiyoon tokko akkuma maxxanfameen yuutuubiin sadarkaa addunyaatti dhiyeessa. Kanas demographic informations kanneen jedhaman waa'ee daawwattoota kee, umurii, saala, bakka argama isaanii dabaasuun daataa siif kenna. Daataan kunis xiyyeeffannoo hordoftoota kee hubachuun qabiyyee kee filannoo hordoftoota keef mijeessuun akka dhiyeessituuf si gargaara. Haaluma kanaan YouTube Analytics irratti qabxiilee akka watch time, views and impressions, engagement matrix, audience retention, traffic source fa'aa jaalatamummaa qabiyyee viidiyoo tokkoo ibsuuf kan gargaaranidha. Qabxiilee kana fayyadamuun bakka fedhii fi haala hordoftoota kee salphaatti hubattee viidiyoowwan bu'aa qabeessa ta'an hojjechuuf si gargaaraa jechuudha. Kanumaafis YouTube Analytics and Insights tooftaalee milkaa'insa yuutuuberoota addunyaa kanaa keessatti kan hammatamee fi 6 copyright and legal considerations. Qabxiin kun baay'ee dhamaatii namoota hedduu akkasumaan taasisaa kan jiru waan ta'eef xiyyeeffannoodhaan hordofaa. YouTube irratti viidiyoo upload yeroo goonu filannoo lamatu jiru. Isaanis standard YouTube license kan jedhamuu fi creative commons kan jedhaman yoo ta'an kana lamaan irratti hundaa'uun qabiyyee keenya YouTubein seerota copyright and fair use jedhaman jala galcha. Qabiyyeewwan YouTubein copyright jala galchu qabiyyeewwan YouTube irratti yeroo fe'aman YouTube standard license jalatti filataman yoo ta'an qabiyyeewwan fair use jedhaman immoo creative commons jedhaman jalatti kanneen galfamanidha. Seeronni kunis mirga waraabbii kan kabachiisu yoo ta'u kireeteroonni mirga qabiyyeewwan kalaqa isaanii akka kabachiifataniif isaan gargaara. YouTube Partner Program. YPP'n karaalee YouTube'n kaffaltii kennu keessaa isa tokko yoo ta'u, namni tokko ulaagaa kaffaltii kanaa keessa seenuuf viidiyoota 12 keessatti shaaworii 4,000 fi sabskraayibii 10,000 qabaachuun dirqama ta'a. Ad revenue karaalee jalqaba YouTube irraa maallaqni argamu yoo ta'u, chaanaliin keessan sabskraayiberii 10,000 fi shaaworii 4,000 guutuun
erga YPP keessa galee eegal. Sistemni kaffaltii kanaas qabiyyeewwan YouTube irratti maxxansitan irratti beeksisoonni akka daawwatamaniif YouTube'n waan isiniif eeyyamuuf karaa Google AdSense jedhamuun YouTube'n maallaqa isiniif qoodaa jechuudha. Dhuunfaa namoonni viidiyoo kana hanga dhumaatti hordoftan dhugumaan namoota hubannoo dabalataa argachuuf of jijjiiruu barbaadan ta'uun keessan ifaadha. Anis viidiyoo kana gama maraan waa'ee YouTube haala kamiin yoo ibsame salphaatti namaaf hubatamuu danda'a kan jedhu irraa eegalee iskiriptii dabalatee hanga viidiyoo kana hojjedhee isin biraan ga'u dhugaa dubbachuuf yeroo dheeraa natti fudhateera. Ammas gama danda'ame hundaan haaluma kana fakkaatuun cimee isiniif hojjechuuf waadaan isiniif seena. Gaaffii gama sooshaal miidiyaadhaan qabdan kamiyyuu gaafachuun akkasumas dadhabbii kanaaf na tumsuu warri barbaadan laayikii fi sheeritti akka naaf buutan kabajaan isin gaafadha. Viidiyoo itti aanuun hamma walitti deebinutti nagaan naaf turaa isinan jaalladha.